immoo dubartii pireediin irraa dhaabbatee dhaluu hin dandeenye dhaltu kana booda yoonumte lakkasin beek 40 senteerta. Minin bittoonyim 40 senteerta. Gana daamni tiyya osoo ati akkanumatti achirra teetteeti wonnoo san akkana goggootu daamti tiyya heerumti guddattee osoo akkasitteetu guddattee heerumti. Osoo nuti akkana heerumin laba heerumtee fuula kiyyaaf wal fakkaataa yenennaati. Kommee garan mi anumaa fanni eessa wal fakkaanaan ko bar qonjiyye neenyi ko በጣም qonjiyye neenya barbaade nama heerumuu danda'ulleedha. Niin bareedina kiyyatti hin fayyadamne malee በጣም qonjiyyeedhaan si galee. Eenyu naan jedha kanaan kan ofiin jechuu miti namni kamuyyuu naan jedha namni karaa darbuu naan jedha kan bareedu ta'e. Ati immoo ana waliin namitti guddoo hagana geetta wallahi. Jaarsi kiyyayyuu ilma kee ta'a malee dhirsa siin ta'u. Wallahi ilma kee ta'a muwaazi. Dhufanii lakkoofsi kiyyaa asirra jira. Biyaas guyyaa 20 guyyaa 25 akkasi dhuftan. Xiqqoon tura beektanii onlaayiniidhaan xumuranii wantini kanallee onlaayiniin xumuranii meedikaala keessanii fi wanna maabarawii fi wanna kanneen wantini onlaayiniidhaan xumurama. Asuma onlaayiniidhaan maallaqaan xumurama. Akkasi dhuftani. Warri afaan beektanillee dhuftani. Warri afaan beektan hagasuu isinitti fudhatu. Ramarra kattani. An dubartii dhaabare eegee rumeen ulfaa'u qaba dhaluu qaba. Hojiin maan kiyyaa sanii dhalee guddisuudha. Deemina mindina maaltu sirrakkisende baasa isinitti ta'e ulfaa'uun kiyya kun minnoo ችግራችሁ ምንድነው? ቢስሚላህ ዳይመ ከያቱ ጉዳታ ወደም ታዳኒ ዳይመ ከያ ጃኔ ሲሪን ገርሲሱ ጉዳታ ታኔ ጃማ አካማ ጎደታን ከነት ኤበዴ የቲ በርዱ በርቶኒ ኤበዴ ምንድነው ማሬ አባት አለ ኮልጆ ርዝቂሳ ጉዳታ ርዝቂ መታሳ ቀበቴ ዱፋ አባ ቀበቁማንታ ሚቲ ilmo kumantaadha kan dhossan kunimmoo abbaa qaba. Kanaafuu ችግራችሁ ምንድነው? አፋ እሲን ቀበቺሴ ሚለ እሲን ቀበቺሴ እሲን ደደብሲሴ dubartoonni tokko tokko maal jedhu komentii sabboontu oroo jalatti namitti takkan beektanii maatichi yooni aroogii taalaati koenti manati maal jetti maqaasiidha bannaataachuu siidha namitti takka wayii mee komentii sabboontu jalan namitti arraba wayii naa barreessiti namitti akkana itti barreessite osoo takka heerumin lama heerumtee tanaan jette takka yaani lama heerume tokkoffaa mucaa baalee nikaa godhee tureera wal'iisne lixe ani wajjin hin jiraanne nikaa godhadhe malee wajjin illee adellee mahee wajjin jiraanne mana wadameera nikaa godhee wal'iisne heerume ka fedhutti osoo takka heerumin lama heerumtee dullatti akka isiisan eenyu fuudha sila nama pireediin irraa dhaabbate eenyu si fuudha an sadii sirratti heerumuu danda'a dhalee ka'eetu guddisee deebee heerumuu nama danda'an afuruu sirratti heerumame garmishi nagar waan akka odimee nu malee idimee keetii fayyadamii kayti ebelu osoo an taa'uyyuu kudhan heerumee jedhe si galee eenyudha maqaan isii xayyuu na barreessime aashaa sukkur namitti jedhan takka namitti insan xawiil achi qaqqabu namitti pireediin irraa dhaabbate wallahi dhaabbateera pireediin isirraa anafaadha taataa bara yenennaati min asbeeshino anaanitti waliin tawadaddaruu barbaadeeti an dhiira fedhe wal bira dhaabee namatti heerumuu danda'u tureeyyuu bara aniifati wal madaalla jettee yaaddeeti sila ati waggaa irraa ilmoon tiyya guddattee heerumtuyyuu na heerumtaati osoo ati akkatti teetu daamti tiyya dhalattee heerumti habibti I'm sorry. ችግራችሁ እኮ የሮ ከሰም ብየ ደበርሲታኒ ዱፍታኒ በር ሰዓት ተሩሙ ቀብደን ብየ ፍጣኒ አሲተማ
yookiin immoo biyya deettanii ilmoo lama sadii biyya keettanii asitti haala rawaa heerumuuf yaalii gootan heeruma keessa asaddasuuf ani biyyatti illee waan dhalle waa heerumne waa ilmoon argan asitti dhufe rizqi kiyya yoo saamadhe maal rakkatati maareen irraa ችግርሽ ምንድነው የኔ እናት idime kiyyaaf keetu wal madaala anaafsitu wal madaala ani yeroo dhaladhuwat akkanuma jirta dhaneeyyoon akka dhagayetti idime kiyyaaf kee wali fidaarta ani idime kiyya kenke inqaqabu akkattu yoo laale inqaqabu ati immoo dubartii pireediin irraa dhaabbatee dhaluu hin dandeenye dhaltu kana booda yoo namtee lakkasin beek 40 senteerta ምንም ብትሆኝም 40 senteerta gana daamni tiyya osoo ati akkanumatti achirra teetteeti wonnoo san akkana goggootu daamti tiyya heerumti guddattee osoo akkasitteetu guddattee heerumti osoo nuti akkana heerumin laba heerumtee fuula kiyyaaf wal fakkaataa yeneennaat kommee garan mi anumaafani isa wal fakkaanani ko bar qonjiye nenyiko በጣም qonjiye nenya babrabade nama heerumu danda'ulle ኒም bareedina kiyyatti fayyadamne male በጣም qonjiye dhaane sigale eenyu naan jedha kana ani kan ofin jechu miti namni kamuyyuu naan jedha namni karaa darbuu naan jedha kan bareedu ta'e ati mo ana waliin namitti guddoo hagana geetta wallahi jaarsi kiyyaayyu ilma kee ta'a malee dirsa siin ta'u wallahi ilma kee ta'a muwazi amma siifisa sol bira dhaabani ilmoo keeti muwazi abbaan fedhe ragaa baakan aasha sukriiti sanin beetanii isii dhaabar muwazi ilmoo isiin ta'u wallahi ilmoo isii ta'a waa isiin dhaltee guddistee fakkaata mucaan haati muwaziitu siin qixa yeneennaati sodaatiin tiyyaa siin qixa ishee yene maar wallahi siin qixa hooma takkaanuu san isiin caaltu hooma takkaanuu isiin hanqattu suuraa isii osoo si garsiisaati qixaadha muwaziitiin sodaatii tiyyaan qixa ishee yene maar bakka sin geenne dhaabatiin bakka qaqqabne hoqqatiin ishi osoo ati asteetu yoo kudhaneerume aanan tawadaadaruu hin dandeettu haya osoo nu asteen nutillee nama fuudhuuf yaada qabaa yere baakkish mee dhiiruma si fuutuun argaa ayo sin jedhani barsi kabajani waguu si bira gaan namni akka dhalte heerumte gurguru kaatettiin si beeka malee akka kanaan booda heerumuu yaada qabduttu namni si beeku hin jiru yenennaati mina si beeshno Dubai keessa afaan hin beekne birri isaa meeqaan akka dhuftan keessaa isinii hima warra afaan hin beekne jalqaba nuti itti aansee paaspoortii fedha mikinaatu rakkootii yana fakkaatti hin danda'an rabbumatu akkasiin na uume rakkoo namaan danda'u beektanii kanaafuu nama sangaafa biyyarraa fidu jalqaba dalagaa argee ka'ee fida dalagaa fi shoqol maa fi shoqol hin fidu maal godha asitti miskiina gandaa birri baastee dhuftee asitti kubusii itti kennee kubusii azabuu hin danda'u akkasii cinqeedha nuti yeroo finnu xalabii amaaf finna kontiraataan dhufti on taanee fi hin qayyaratti dirqama finne hin qayyarru miti manarraa qayyarraa hagarraatiin namoota meeqa fidaa turre maashaallah jaarsi kiyya faatee hedduu nama fida isin hin beektan malee jaarsi kiyya hedduu hojiin inni hojjetu kana nama fida dalagaa ijoollee naqaa hagarraa nama miidiyaa irra baasellee namni hin himanne tokko hedduu shamarran fida warri beektanii beektan warri hin beekne isiniif hima anillee kan fidu isumatu galcha dalagaa inni baay'ee goobazeedha bakka inni galcha ijoollee enna akkasii afaan beektanii biyyarra artanii gara Dubai illee hin beekne dursa isini himee birri galfadhaa isiniin jedhe birri galfadha dalagaan tu arga manu isiniin jenne deemtanii dhimma keessan xumurattanii biyaasi guyyaa 20 dhufanii duraan dafanii lakkoofsi kiyya asirra jira biyaasi guyyaa 20 guyyaa 25 akkasi dhuftanii xiqqoon tura beektanii onlaayiniidhaan xumuranii wantini kanallee onlaayiniin xumuranii meedikaala keessanii fi
wanna maabaraawii fi wanna kanneen intini onlaayiniidhaan xumurama. Asuma onlaayiniidhaan maallaqaan xumurama. Akkasi dhuftani. Warri afaan beektanillee dhuftani. Warri afaan beektan hagasuu isinitti fudhatu. Amma sargi kiyyan dhuftamoon dhuftu waadaan kiyyaaf keellee sanii otoo si eegu arrii baasee. Heerumuu heddaa. Wallahi hin heeruma dhiyaa maal jettameeti ni yaada naa kennu lubbu. Namni itti mari'atullee namni an qabulleen bakka simaa beekama namni jechuun dhugumaan itti dhiyaadhu miidiyaa kanarraa yoo jiraate onnee ma qulqulluun simii waan kanarra maan naan jetta. Umriin isaa meeqa? Bakka haga 25 jaa akkasin ga'a. Gara 30 ol buti fira. Haga 30 inni ga'u taa'ee eeguure. No, isa dhiifteetuma kabiraa ka 30. Moo ka 30 jijjiira. Amma ijoolleen waggaa 25 tunniin yaadaan wannoon jenne waan taateef boruu iftaan miliqxee manaa baduun mara cinqii qabdi beektaa daa'imni. Wayne akkam godharee asli kiyyan jaalladha mucicha. Wallaahi. Dhugaa. Qammaftee? Ganaa qammasuu deema. Garuu Araboonni yeroo baay'ee barfoon gizittu maalessaa gugudda wannoo korbeeyyii maxi xiqqoolee tana qaltee nyaatti waan ta'eef rakkoon qabu herreega Arabaatiin. Ijoollee eessaati? Herreega kennaa illee rakkoon qabu wannaa. Oromoo maami garuu? Rakkoon qabu. Oromoo mayee wal isin barsiisa yeroo baay'ee aslii wal na barsiisi saayiba keetiin anjaa wal isin barsiisa. Heerumi liji balijinat noo jetti amaarri beeyta. Amma maaliif ijoolleen baay'een gaafa dhufne kaamiizeetii ta'anaan jettee miti. Annama guddaa akkamitti miizee daa'imaa taaree biiftu mucaannu shakka mooraala isaatiif gaarii miti. Okay, ati sargi makii irratti iyyuu keessumaa abbaa manaa waggaan isaa yaa'unatti illee naarini akkas yaadhu beeyta waggaa isaa 25 fuute jechuun bar ka umriin si gadi argatte jechuun maashaallah tamoo xiqqaate 27 soddoma kanneen seenta. Ani 33 abbaate. Eeshi ati 33 ana 43 jaarsoliin guguddoon tun akkamitti daa'ima wujudutti kan seenamti mucaannu shakka mooraalii daa'imaatiif gaarii miti yoo kan 25 gaditti heerumte ammiilee siin ta'u dhiifama. Ka umriin siin heerumte qofa sii ta'a. Tokkoyi ka 35 akkasiin jira xiqqoo inni nama. Abbaan manaa mootu akka dhugaatti osoo guyyaa takkallee taate ka umrii nama duraatti heerumuu wayya malee ka umrii ofii gaditti heerumuun gaarii miti. Okay. Jijjiiruure tokkoyin jira ka 35. Mungkin kan 25 kunillee akka ka 45tti yaaduun mala hiree waan fal'aanni fuudhee jecha kiyyaa jettee jijjiirini kasii ta'u rabbi haa fidu argannaan heerumi. An kana jijjiiri kana jijjiirin namaan hin jedhu. Dimokiraasii an firiidamitti namaa addunyaan tun guutuun gubbaa gabboo beekteen jijjiiruu iyyuu akkam. Mucaan numan jaaladhe akkam. Inda ammaaraaj garuu akka filannootti osoo abbaan manaa dubartii takka hangafa isii ta'e ka xiqqoo isirra guddaa bishaan irra dhiqimse. Ammallee dhiirri dubartiif ta'u ka dubartiin jaalattu osoo hin taane ka inni jaalatu wayya bultii keessatti. Bata shaalee haqim osoo akkam godhatanii ka jaalatan san akkuma diskoortitti kursirra beenchirra kaayanii ka nama jaalatutti yoo heerumte dubartiin ka isii jaalatutti heerumte ka ofii jaalatu san diskoortii godhatte. Yeroo inni taaziyaa deemu fa'a yeroo inni walgayii deemu fa'a yeroo amma Dubaay kanatti maashaallah gaafa koonsartiin jiru inni koonsartii deemu fa'a giza inni eebba deemu fa'a waamatta. Kas kanallee nama hawwataa bara. Jechuun siif jechuu kiyyaa miti. Isa diskoortii kaawwadheetiini. Ciikota 2100 daawwataa jira namni tokko namni waan akkasii yoo jedhu karaa kanallee ni tara. Ka jaalattullee harka bitaatiin qabattee hirellee harka mirgaatiin oofatu. Amma wanti takka si gaafadhu jechuu isa dhuma. Mucaan kun hin bareeda beektaa baxaan matti bareeda.
Rabbi waa irraan bifateeruun qabu. Bareedan kun benchi Mucaan kun taa'u qaba. maali? Benchi maana benchi beeytaati. Isa biyya keenyatti maal jedhamaayyuu? Ushummaa. Shummaa. Ka ofii Maal jaalatan jechuudha? ijoollee xixiqqoolee jaalatan tana ushummaa sanyoo godhataniitiniin kan nama jaalatutti heeruman. Akkas bareeda bultii keessatti. Mucaa bakka waan narra horrisa wayina fakkaata asli kiyya yoo hafuura kiyya dhabde sagalee naa ta'e mucaan baay'ee bareeda narra horrisuun hin oolu garuu. Akkam. Mucaa kun ልጁ በጣም ነው የሚያምረው። ኦሮሞዩ እንጀቱ Dubaay ma keessa moo? samii gadi bu'ee bakkuma inni dhufe anuyyuu abjuun itti fakkaata raakam. Bakka sargiitti argite? No akkasii waliin barre. Dubaayin keessallee amma haguma baatii afur shan baatii ja'a bareeda malee san booda yoo ruuza kana ofitti dhaqee guyyurraa eebba fi sargii fi maarree kana deeme garaan akkuma baabaa nuraddiin fa'aa achi ba'e akka mubaarakmaatti dubartii ulfaa fakkaateetiin inni amalwaa bareedumsi Dubaay aga baatii ja'an taru baatii ja'a booda inni ulfaa'e. Kuni moodela lubbuu ispoortanyaa. Egaa haara waasitti bareede malee baatii ja'a booda amma inni ulfaaya.